Mariin araaraa mootummaa Itoophiyaatiif adda bilisummaa Oromoo gidduutti eegalamee ture milkii guddaan xumuramuun dhagahamee jira. Mariin araaraa kun mootummaa Itoophiyaatiif adda bilisummaa Oromoo gidduutti hagayya 7 bara 2018 biyya Eertiraa magaalaa Asmaraa keessatti gaggeeffame milkii fi obbolummaa dhugaa keessatti calaqqisuun akka xumurame ibsi adda bilisummaa Oromoo irraa ba'e ni addeessa. Bal'ina oduu kana ayyaantuu gadaa akka taanutti dhiyeeffattee jirti. Hagayya 7 bara 2018 ibsa waloo waliigaltee mootummaa Itoophiyaa fi adda bilisummaa Oromoo jiila mootummaa Itoophiyaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa Dr. Lammaa Magarsaan durfamuu fi ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa Dr. Warqinee Gabayyoo keessatti argamu. Jiila ABO Hayyuu Duree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaatiin durfamu Jaal Ibsaa Naga'oo, Jaal Atoomsaa Kumsaa, Jaal Toleeraa Adabaa fi Jaal Gammachuu ayyaana keessatti argaman hagayya 7 bara 2018 Asmaraa Eertiraatti wal arguun marii araaraa kan hafuurri obbolummaa irraa calaqqise wal amantaa guutuun geggeeffameen walta'iinsaa fi wal hubannoo armaan gadii irra gahame. Gareen lamaanuu dhimma Oromoo fi Oromiyaa akkasumas dhimma Itoophiyaa kan ilaalu irratti marii waliin hojjechuuf wal ta'an. Lolli waggoota dheeraaf ABO fi mootummaa Itoophiyaa gidduu ture dhaabbatee ammaan booda haalli Itoophiyaa keessatti uumame ABO'n biyya keessatti ifatti hojjechuu kan dandeessisu ta'uun hubatame qabsoo isaa karaa nagaan akka itti fufu walii galame. Dhumarratti dhimmoota irratti walii galaman hojiirra oolchaa kanneen qormaataa fi yeroo gaafatan dhawataan fixachuuf koreen itti fufee xumura itti godhuun saffisaan akka dhaabbatu wal tahan. Gabaasa Oromiyaa News Networkiif Anayyaantuu Gadaati. Waraanni Liyyuu Poolis Somaalee godina Harargee Bahaa Ona Qumbii keessatti uummata nagaa goolaa ooluun dhagahamee jira. Waraanni Liyyuu Poolis naannoo Somaalee godina Harargee Ona Qumbii keessatti weerara banuudhaan uummata nagaa akka miidhes beekame. Bal'ina oduu kanaatiif Abdul Nasir Haji Hassan. Akka gabaasa bilbilaan godina Harargee Bahaa Aanaa Qumbii magaalaa Minoo keessaa dhaqqabeen guyyaa har'aa loltoonni Liyyuu Poolisii naannoo Somaaleedhaa akka uummata Aanaa Qumbii weeraraa jiran beekameeti jira. Gabaasni bilbilaan jiraattotarraa nu ga'e kuni akka ibsutti guyyaa har'aa jechuunis hagayya 7 bara 2018 humni meeshaa waraanaa hidhatee naannoo Somaaleetti dhufe Liyyuu Poolisiin guyyaa har'aa ganamarraa kaasee akka Aanaa Qumbii weeraree namni 2 madaawees ifa ta'eeti jira. Nama lameen madaawa keessaayis namni tokko jiraataa aanichaa yommuu ta'u namni kaan immoo poolisii Oromiyaa akka ta'es beekameeti jira. Poolisiin Oromiyaatis lola qindaawaa Liyyuu Poolisiidhaan uummata Oromoo irratti adeemsifamaa jiru humaa gochuu waan hin dandeenyeef isaanis akka uummata waliin miidhamaa jiranis gabaasni kun addeesseeti jira. Jiraataan Aanaa Qumbii kan bilbilaan dubbisne kun akka jedhuttis humna Liyyuu Poolisii kanaan duubaas humni biraa akka jirus ifa baaseeti jira. Rakkinuma kanarraa kan ka'es uummanni Oromoo har'aas akka manaa fi qabeenya isaanii dhiisanii gara adda addaatti baqachaa jiranis oduun aanaalee Oromiyaa keessattuu aanaalee godina Harargee Bahaatii bahaa jirtu ifa baaseeti jirti. Liyyuu Poolisiin naannoo Somaaleedhaa sababa daangaa godhatanii uummata Oromoo irratti wanti lola banaa jiraniif uummata Oromootii fi uummata Somaaleedhaa kan gadaa meeqaaf kabajaa fi jaalalaan waliin jiraachaa ture diinummaadhaan akka wal ilaalaniif shirri akka hojjetamaa jirus jiraataan kun ifa baasee jira. Guyyaadhuma kalee fi dheengaddaatis magaalaa Jijjigaa keessatti Liyyuu Poolisii fi dargaggoonni abdii ireedhaan gurmaa'an kanneen maqaan isaanii hiigoo ja'aman akka ilmaan Oromootii fi saba biraa irrattis miidhaa hamaa geessisanis waanuma beekamudha. Haa ta'u malee har'aas humnuma Liyyuu Poolisii naannoo Somaalee kan ammas uummata Oromoo weeraraa jiru kana ifirraa ittisuuf uummanni Oromoo gamaa gamanaa walitti dirmachuu akka qabus jiraataan kun dhaamsa isaa gara Oromiyaa News Networkiin dabarfachuun isaatis beekameeti jira. Humni Liyyuu Poolisii naannoo Somaaleedhaa humna meeshaa ammayyaa hidhatee naannoo Somaalee keessaa abbummaa abdii ileetiin durfamee sababa daangaa godhachuudhaan uummata goolaa jiru akka ta'e oduun dabalataa magaalaa Jijjigaa keessaa gadi baatus ni addeessiti. Akka oduu dabalataa tanaattis humni kun yoo ammumaan qabamee gara mootummaatiin tarkaanfiin barbaadamu irratti fudhatame malee adeemsi isaa akka adeemsa ilaayyoo hin ta'in gabaasni jiraattota eeruudhaan nuuf ergamu kun hubachiiseeti jira. Dr. Mararaa Guddinaa hojii barsiisummaa isaaniitti deebi'uun dhagahame.
Dr. Mararaa Guddinaa hojii barsiisummaarraa akka mootummaadhaan dirqamanii gallakkisan gabaafamaa turuun ni yaadatama. Bal'inaa oduu kana ammas Abdul Nasir Ajaasan qabatee dhiyaateera. Xalayaan guyyaa kaleessaa hagayya jaha bara 2018 Yuunivarsiitii Finfinnee Kolleejjii Saayinsii Hawaasummaa Sooshaal Saayins Kolleej keessa gadi baate akka ifa baasutti Dr. Mararaa Guddinaa sadarkaa Asosheet Piroofeesarummaatiin akka hojii barsiisummaa Yuunivarsiitii Finfinneetti kutaa barnoota saayinsii siyaasaatii fi quunnamtii addunyaatiin akka jalqaban ifa ta'eeti jira. Akka xalayaa kanaattis Dr. Mararaan hagayya tokko bara 2010 akka lakkoofsa Habashaatti jalqabanii akka hojii isaanii itti fufanis beekameeti jira. Xalayaan kunis garagalchiidhaan kutaalee barbaachisoo ta'an hundaafuu akka beeksifames ibsuma xalayaa kanarraa hubachuun danda'ameeti jira. Dr. Mararaa Guddinaa Kolleejjii Saayinsii Hawaasummaa kutaa barnoota saayinsii siyaasaatii fi quunnamtii addunyaa keessatti nama waggaa dheeraadhaaf barsiisaa turanii fi nama roga kanaan muuxannoo cimaa qabanii fi kitaabota adda addaa hedduus nama barreessan akka ta'an namoonni hedduun yaada isaanii kennaniiti jiran. Haa ta'u garuu muuxannoo cimaa isaan qaban kanaa fi cimina isaan barnoota kanarratti qaban otoo barattoonni isaanii irraa qooddachaa jiranii akka mootummaadhaan yuunivarsiitii keessaa ari'amanis waanuma yaadatamuudha. Dr. Mararaa Guddinaa duree Koongireesii Paartii Federaalistii Oromoo akka ta'anis ni beekama. Kana malees Dr. Mararaa Guddinaa nama miseensa paarlaamaa turanii fi nama waggaa 2 ol mana hidhaa keessa turan akka ta'es gabaasni argannu kun ifa baaseeti jira. Pireezidaantiin naannoo Somaalee kan ture Abdii Mohaammed illee hagayya 7 bara 2018 gara Finfinneetti geeffamuunsaa dhagahamee jira. Pireezidaantiin haaraa naannoo Somaalee kan Abdii illee bakka bu'ee uummataaf jijjiirama fiduuf akka hojjetus waadaa seenee jira. Gabaasa BBC qophaa'ee Daani'el Geetaachoo akka taanutti dhiyeessa. Pireezidaantiin duraanii naannoo Somaalee Itoophiyaa Abdii Mohaammed Umar haala naga qabeessa ta'een aangoo gadhiisaniiru jedhan hoogganaan haaraa naannichaa. Ahmed Abdii Mohaammed BBC Afaan Somaalee wajjin gaaffii fi deebii taasisaniin pireezidaantiin naannichaa duraanii yeroo hedduuf aangoo irraa bu'uuf waggoota 5 darban kana gaafachaa turaniiru jedhani. Gaaffii isaanii kanas paartiin mootummaa naannoo Somaalee Itoophiyaa fudhachuu diduun akka inni itti fufee naannicha bulchu godhaniiru jedhani. Kanumaan wal qabatee nageenya amansiisaa naannichaa fi Oromoota ollaa isaanii jiraatan gidduutti bu'uu waan hin dandeenyeef paartichi gaaffii mootummaa naannoo Somaalee duraanii yeroo darbe gaafatan guyyaa har'aa fudhachuun koreen giddu galeessa naannicha bulchuu gaggeessaa haaraa filataniiru jedhani. Abdii Mohaammed Umar aangoo irraa bu'uu isaaniitiin rakkoo nageenya sanbata darbe karaa deeggartootaa fi jaallattoota isaatiin uummata magaalaa Jijjigaa fi naannoo ishee akkasumas manneen amantaa kiristaanaa magaalicha keessa jiran irratti balaa hamaa geessisuun lubbuun namoota hedduu kan darbee fi mannonni amantaa kan gubatan ta'uu odeessi gamasii arganne ifa godha. Kanuma waabeffachuun muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed sanbata darbe du'aatii lammiilee Itoophiyaa naannicha keessatti ta'ee fi barbadaa'uu qabeenyaaf gadda isaanii ibsachaa haalli jiramu kun hatattamaan dhaabbachuu akka qabu nageenyi amansiisaan naannichaa fi biyyattiifis akka fidaniif raayyaa ittisa biyyaa fi poolisii federaalaa gara naannichaatti erguun haala jiru tasgabbeessuun danda'ameera. Gabaasa Oromiyaa Niwus Neetworkiif Diina Olgetaachoo. Naannoo Somaalee Itoophiyaatti aangawoonni jeequmsa naannoo keessaa harka qabanu daddaffiin hojii akka gallakkisan murtaa'uun dhagahame. Gabaasa boodanna arganneen pireezidaantiin bulchiisa mootummaa naannoo Somaalee Abdii Mohaammed illee aangoorraa gadhiisee beekamee jira. Bal'ina oduu kanaa Abdul Nasir Ajaasan. Mariin bakka bu'oota naannoo Somaalee waltajjii magaalaa Dirree Dhawaa keessatti gaggeessan rakkinni hoogganoota waan jiruuf akka hatattamaan aangoo gadi dhiisan irratti murteessuun isaanii oduu achirraa baateen ifa baaseeti jirti. Akka oduu tanaattis mariin guyyoota 3 rakkoolee bulchiinsa gaarii naannoo Somaalee keessa jiran bu'uura godhattee gadi fageenyaan magaalaa Dirree Dhawaa keessatti mari'achaa ture kuni ibsa ijjannoo qabxiilee 7 keessaa qaban baafatee akka mootummaa federaalaatti ol dabarsees gabaasameeti jira. Mariidhuma kanarrattis jeequmsaa fi lubbuu namaa dabruun naannoo Somaalee keessatti heddummachaa dhufe akka hatattamaan dhaabbachuu qabus mari'atamee jiraachuun isaa gabaasni miidiyaa mootummaarraa argames mirkaneesseeti jira. Rakkinuma kanaan wal qabateetis dargaggoonni naannoo keessa jiran gaaffiilee mirgaa akka gaafachuu dadhabanii fi
warri gaafates akka mana hidhaatti guuramaa turanii fi akka garmalee reebamanis walgayiidhuma bakka bu'ootaa kanarratti akka mari'atames beekameeti jira. Kana malees bulchiinsi naannichaa umrii aangoo dheereffachuudhaaf naannolee ollaa keessattuu lafa Oromiyaa weeraruudhaan akka ummata Somaaleetii fi ummata Oromoo jidduutti diinummaa hojjechaa turanis mariin bakka bu'ootaa kuni akka mari'ate gabaasameeti jira. Bakka bu'oonni mana marii naannoo Somaalee waltajjii magaalaa Diree Dhawaatti gaggeessaniin aadaa ummata Somaalee kanaan dura ittiin beekamu aadaa waliin jireenyaatii fi aadaa wal kabajuu yeroo ammaan tanaa badee ummata ollaa waliin akka diinaatti wal ilaaluun akka cimee itti hin fufneef akka carraaquu qabanis gabaasni achirraa beekuni ifa baaseeti jira. Mudannoo hamaa aadaa ummata Somaaleetiin ala aangawoota naannichaatiin dhufe kanaafis namoonni itti gaafataman hundinuu akka seeratti dhiyaatanii gaafatamanis mari'achuun isaanii beekameeti jira. Rakkinoota naannicha keessatti uumamanii ummata walitti buusaa turaniif jalqaba duraa itti gaafatamummaa warri fudhachuu qabu aangawoota naannichaa waan ta'eef akka itti gaafatamuu qabanis manni marii bakka bu'oota naannoo Somaalee gaafachuun isaanii beekameeti jira. Mootummaan federaalaatis nagahee naannicha keessa dhabame kana bakkatti deebisuudhaaf akka hatattamaan dubbii keessa seenee akka nagahee buusuuf gaafachuun isaaniitis gabaasuma nu dhaqqabe kanarraa hubachuun danda'ameeti jira. Gara biraatiin ammaas gabaasa haaraa guyyaa har'aa hagayya 6 bara 2018 nu dhaqqabeenis pirezidantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Somaalee Abdi Ileen aangoorraa bu'ee bakka isaa obbo Ahmed Abdi Mahmud pirezidantii mootummaa naannoo Somaalee Itoophiyaa ta'uudhaan paartii naannicha bulchuun akka muudames beekameeti jira. Egaan daawwattoota keenya oduun yeroo kanaaf qabnu Oromiyaa News Network irraa kan agammaa ture qophiilee keenya afanii wajjin turtii gaarii.